Assalaamu alaikum mootii keenya. Na Mootii naan hin jiin, mootii fi mootummaan ta Rabbii qofa. Wanni isin jiru keessummaa naa seente san akka gaariitti tajaajilaa jirtaniimi. Ee, akka ajaa'iba keessummeessu jirra, mootii keenya. Osumaan si himuu irra deebitee ammaas mootii naan jetta. Akka kibriyyaan dhaga'amtu hin barbaadu. Aangoo tana Rabbii wanni naa kenneef akkaan uummata kiyyaan tajaajiluufi malee akkaan ittiin boonuufi miti. Hayaa, dhageessee? Tole obboleessa kiyya, haya. Garuu ati amala ajaa'ibaa qabda. Kalees bulchaa biyyaa taateeti uummataa wajjin biyya qushaasha haraa oolte. An amala ajaa'ibaa nama akka keetiin agarre. Dhagee obboleessa kiyya, ani bulchaa biyyaa ta'eef seera tumame ittiin bulu jechuu miti. Ittiin bula. Gaalli hiriira duraan laalata. Kanaafiin anis isaaniif fakkeenya ta'uuf isaan dura bu'ee isaanii hojii magaalaa argaa ture. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaami sahaboota isaaniitiis qofarra waan takka dhiisoo osoo hin ta'in gahee isaanii bahaa turan. Fakkeenyi keenya guddaan ergamaa Rabbiiti. Maashaallah, dhugaa wallaahi ammaa sirri si hubadhe. Rabbi sirra haa jaalatu, Rabbi si haa gargaaru. Aamiin, Allaahumma aamiin. Aangoo Rabbi nuu kenne nuti ittiin hin boonnu. Dhaloota lafa tanarra jiraniif fakkeenya taanee, warra ganaa dhufuufillee fakkeenya taanee, haqaan bulchinee, haqaan tajaajillee lafa tanarraa deemuu barbaanna. Boonni shayxaana jannata irraa baase. Kanaafuu boonni qalbii uummata keessaa akka si baasu hubachuudha qabda. Dhugaa jettee mootii keenya, ah, dhiifama ni irraanfadhe. Karaa gaariirra jirta. Rabbi si haa gargaaru wallaahi. Laal, wanni ati yeroo hunda hubachuu qabdu aangoo ta'e ittiin boonan osoo hin ta'in ta'e ittiin uummata tajaajilani. Aangoo tana kan arkanne uummata bakka buuneeti. Aangoo arkanne sanaan uummata keenya tajaajillee, uummata keenyaaf bu'aa buufnee, biyya keenya gara fuulduraatti ceesisuudha qabna. Sah, dhugaa jettan, qalbii nation of minaamination irraa si baasa. Dhagee, amma wanni isiin jedhu, kalee uummata keenyaaf fakkeenya taanannee magaalaa haraa olleeme, har'a immoo uummanni qulqullina barammoo hin barree, magaalaa isaanii qulqulleeffatan moo hin qulqulleeffanne, mee deemiti magaalaa keessa deemiti uummata kana nuuf qoradhu, nuuf qo'adhu. A few moments later. Kunoo uummanni ajaa'iba qaba. Hoggaan dhaqe namuu qushaasha ulaa duratti walitti qaqqabee seegu jira. Hay, maaliif hin hariniin jeen. Lakkii, nuti hin harruu. Qushaasha bulchaan keenyaa nurraa haraa. Bulchaa qushaasha nurraa haruu harkanne, alhamdulillah jaanii seegu jiran. Kolkolo uummata kana isa akkamirraa tana an fakkeenyaan isaanii taajeetiin qushaasha irraa hare malee akka isaan qushaasha ulaa dura walitti qabanii na eeganiif. Uummanni kun ijoollee moo nama guddaa? Takkiika ijoolleetti diiddi akka akka godhaa inneen eshuruuruu ololowwa, eshuruuruu ololowwa innee guddifnu. Dhugaa biyya bulchuun baay'ee nama dhibdi. Rabbi si haa dandeessisu malee maaliin jaa. Rabbiitu biyyatti abbaa si godhe. Ushuruuruu ushuruuruu ololowwaa ololowwaa godhaatuma guddisnamu akkamii uummata kana.